Har'a obboleettiin tiyya takka ni dhufti. Namatu fidee dhufa. Siifillee gargaarsa taati, si gargaarti jechaadha. Amma nammoo deemee isii fiduu hin danda'u. Ati yeroo isiin dhufte uffata irraa dhiqeetii qaamallee dhiqachiisiiti. Bakka dalagaatee har'a bahuuf jirti. Akkasitti waa hundaa sirreessii fi sirriitti simadhu qaba. Maaliif isiin yoo dhufte siillee bu'aa guddaa qabdi. Kana qofa osoo hin ta'in jecha. Waan namaa dalaguu irra nama bira haa daladdu. Sillee waan garagaraa si gargaaruu waan dandeessuuf sirriitti wal baradhaatii waan isin barbaadde hunda guutiif. Ana immoo hojii sana ofirraa deema. Tole? Fi maaliif achuma hin dalagne? Mana keessa dalagaadhaaf nu barbaachistu bar. Achuma dalaguu qabdi malee. Hojii bareedaa qaba. Isiin hojjechuu wanni barbaachisee maal hin jiru. Hojii humna isheetii olii hojjechuun maaliif barbaachisa? Hin barbaachisu. Kanaafuu ati akkas jajjabeessi. Ana immoo ofirraa deema. Mucaa wayiitu fida. Ama naa bilbilee naa himee jira. Hin fida, akkasitti jara lachiyyuu waa qoqqopheessii fi shaayii illee daaftuu danfisii fi akkas. Hojii simadhu kaa. Yalla, akkasi jabaadhu. Nagaan ooli. Tole. Yalla, hadaraa maali garaa sin kenne moo maali? Saa mush gara na ga'u. Dalagaan jira muti mala kan nagartaa muti muddamaan jira. Anillee booda anan bee waa biteeleet nan. Dhugaadha. Dalagaa tamma akkana harkaan jarjaraa hojjettullee wal gargaartanii walii hirkoo taatanii, kanaaf akkasi jajjabaadhu kaa. Ana dalagaan humnatti ulfaatetteetti. Ani nan taa'aaf dalagaa mana kiyyaati. Dalagaa fi miti bara obboleettiitii, kanaafuu ati jajjabeessi tole. Tole? Erga jettee haa ta'u qaba. Nagaan ooli. Fayyaa ta'e. Ijoolleen si'aawu as duuba jiraatu loon. Akkami hoo? Akkami? Nagaame? Nagaa inni siin jedhu. Ana nan beektuti, obboleettii Abdiitiin fidee dhufe. Ayyee, obboleettii Abdii fidde. Akkas kana seenaa. Akkami? Nagaa? Jirtu? Naguma? Seeni kootu. Seenaa si jedhamu. Taa, taa as bira, taa atis. Kibrii dalagaanii? Dalagaan hin ulfaatti xiqqoo. Sitti ulfaatte? Yaa ta'u, bakka shaayin isinii dafta. Dalagaa sitti ulfaannan kanaaf dalagaa irraa baate? Yaa ta'u, dalagaa biraa si barbaannaa yookiin si jijjiirra. Maa rakkoon qabu. Taphadhaa mukaayinatis shaayin sii fida. Ani shaayin dhuguuti, ammaan deema, galatoome haa. Dafee dhaqqaba shaayin daqiiqaa 5 keessatti dhaqqabs. Akkamitti keessummaan afaan agabuu baaree shaayii dhugdee deemta? Kushee sagantaa wayiitiin qabaatee nuti. Akkasiire erga jette haa ta'u kaa. Ayyee, tole. Nagaan tura. Shaayin sii fida, taa'i. Joy! Oh. Hai, keessummaa mana jira jiru. Akkuma beeksaaru, Tiraayil moo maali? Hai, ati obboleetti Tiraayil moo firee isiiti moo? Eenyu? Ani obboleettii Abdii. Hai, ati obboleetti Abdiiti? Maal taate dur? Ah, baga rabbi nagaan si fidaa, yomaan taane, baga rabbi nagaan si fidaa. Dhufte si laata? Maaliif na gaafatta? Na dhumaan dhufe. Ha? Dhufte akkana jettaa, hin qaanfattu? Hai, ati dhufte akkana jettaa, an bar saayiba isaati maal akkana? Saayiba isaa taate bakka inni hin jirretti mana isaa dhufta? Tun ta ibidda nyaatti afaan na qabu deemte, isa rabbi si fide yaade. An kan jedhu si haruma dhuftan lol taate mee as garagal. Amala akkamii qabdan? Ganda keenya kanatti namni hedduu lollolu jiraachuu hin danda'u. Amala kan keessirreessi lolloliin akkas baay'ate. Amma maraanuu raa'ilee. Raayilii. Maal goota raayilii irraa? Abdiitu waa itti minaan jedhe natti mikaa, maaliif deeyoon akkam akkam taate? Shaayii danfisuu jirti amma. Shaayii danfisuu jirti? Haaya. Ishee maraanuu ani si wajji haasa'uun guddisu raa'iliitti waan abdii natti mitti hima, yoo kana caalaa sitti haasa'e qalbi si bada, waan si jaalladhu fa'aa sitti fakkaate. Hayyee, dhugaa keeti, gaarii gaarii. Jabaadhu. Gaariin gaarii fardaati. Akkasi. Yaa Raayil. Wulii booddee hariiroon teenna qab. Maaliif? Waan mana jiru na qabdu. Ishiin obboleettii jaarsa kiyyaati bar. Naafis hin jira bar mucayyoon ta'e ibidda nyaattee dhufe ammaa yoo haata maal asii goota naan jechuu eegalte boru immoo ulee nuna ariitiin dhufinii naan jechuu eegan kanaaf sin jedha. Kuni mana kiyya bar. Kana gochuu maan dandeechu. Ana moo ishiitu haadha manaati? Waan nu aniif ati jaarsa kee dhoysinee wajji qabnu guutu nu akka abbaatu deemu. Yoo nu aniif ati iccitiin baasin echabbaa ishiitii dandeessee baasi. Haadha waan dhiira jedhamtan waan mataate sodaattu. Maaltu si sodaachise? Ofirraa of eessaa dhufte sun tara. Dubartii kana dadhabduu jedha maal rakkattee tanumatti hin dhiistu? Mee inuma laalle. Ee anumatti dhiisa haadhi. An dhufiitiin isii naan taane maraanuu rabbi si haa laaffisu. Atumaan arraba dhedheeratiin malee kan ishee anumarratti dhiisi. Akkam goota? Akka nani godhu anatu beekaa. Mee inuma si laallamira. Homaa rakkoon qabu. Manni isaa dhudhuuf shaayii. Hayyee galatoomii. Akkana nu hojjedha. Ataasi godhani. Homaa rakkoon qabu haala ba'uuf ana nama karaa suuqii deemee waa bitadheereetti nan muddame malee laaqanan si hojjedha. Hin teessuu duuba. Nami manni shaayii kana dhugiiti uffata illee jijjiirradhuuti uffata immoo iddoo itti jijjiirrattu nu as bira jira. Achitti seeniti mana fincaanii keessa seeniti dhiqadhuuti jijjiirradhu uffata kee. Ani amma haala ba'uuf qaba dhimma jabaa kana ala ba'a waan ta'eef hin mukaa'ini. Hayyee. Haga ammaa mana sirreessine? Obboleettii abdii argite obboleettii abdiitii dhufe. Obboleettii rabbi eessa dhufte? Hin beeku abboon kana isiin dhufte naan. Mucayyoon ta'e ibidda nyaata fakkaate waan qaaraa liqimse fakkaate ol wal ficcisiisuun ol turan sodaadhe. Tun ta'a ollaa waliin fixxu fakkaate kan isiin dhufte maaltu beekamu argeera. Ayi ati duraan waa dubartii faarsuu beekta akkanuma nama rasitaa eessaatti agartee amala isii dur waamuma agartee akkamitti beekta? Akkanumatti suura masiraa beekama wanti akka isiin nama Itti dubbatte Hin dubbanne akkanumatti na sodaatu. akkamitti beekan duuba nama akkana ilaalanii? Akkamitti hin beeknan hin beeka akkatti. Ati akkanuma ilaaltee beekta? Akkuma argatte naan taanaan isii garan. Ani hin beeku mee rabbuun. Haa diimtuudha abdii waan gurraacha ta'eef isin sirriitti diimtuudha jechuu barbaaddeetiimi. Ati afaan Oromoo beektu waan sitti himaa jiru hin dhageettu. Ayi sii taate sii ta'uu baate maal rakkate mucaan achi jiraattee isin dhuftu. Nama hamtuudhaa siin jedha nama sharrii namatti yaadu. Sharrii yaadu fi yaaduu dhabuu isii maaltu si galchee? Maal si galche? Fuula isiitti ma fuulli isii barbadaa kana. Haa fakkaattu haa sharrii fedhe haa yaaddu maal gootaa jedhee bara maal si hin gahe? Diibin isii ani wayi dhimma itti qabaa miti. Mucayyoo tana mana kanallee fidi. Wajjillee hin dhaabatin ittillee naasin mucayyoo obboleettii abdii tana. An argama isiitu fedhu mana kanallee hin fidin akkasittillee naasun yoo ajaja kee dhageessu. Yoo wajjaa toltellee jaarsa jaartii abdii sana isii nama miskiinadha. Amma akkamiin akkas jechuudha eeggate jaartiin abdiitu duraan bara wajjin dubbatin naan jechaa turte. Laa amma amala isii argeera. Amma isin nama gaarii. Isiin nama gaariidha. Garuu tun an sitti hime immoo yoo ajaja kee kagoottaan keessummaan fuula namarraa argannaan asumatti hafte. An sitti hime fuula sirraa argatte mana kanatti hafte booda immoo anifata akka wal dhabne. Mucayyoon Duraanuu faallatti beektaa beekte nama islaama gaarii ta'e nama badaa jettan nama badaan nama gaarii jettan duraanuu waa'ee dubartii faarsuu beekta dubartii arrabsuma bu'aa dalagaa kee. Amma waree kee dhiiftee waan sin jirra geeta. Maal wanti ati Mucayyoon tun mana kana seen taanaan isiin as seen taanaan inshaAllah isiin asumatti hafte. Sitti hime ani immoo. Waan kana dhageettu taate mucayyoo tana iddoon kenniniif hin nyaamu bakka hin kenniniif ijumallee akka ol jettee ilaalu. Guyyama isii argeen silaa guyyaa awwala nama argu beektaa namni namaa ta'u qaba. Guyyama isii argisan irraa naan taane. Maal si ta'uu dhabdi? Akkanumatti bakka ani dhiini kiyya akka isii walitti hin dalagu. Akka isiin ollaa keenya taatullee hin barbaadu akka isiin dhuftullee hin barbaadu. Isiin obboleettii abdiiti malee si jiraatta dhiini keetiif kesii akka walitti Obboleettii abdii yoo taate si amma hin beekaa mara kan keeti yoo dubartii takka argite afaan jala qabatee taa'aa turta. Lammuu akka asin dhageettama ka'ee amma dhageete nyaara itti guuri fuula itti badi akka nama baduu taate akkuma jettiin fuula argitee asitti hin deemu. Fuula itti gurraachise amala kan keetti jijjiiri dhaqee qofa. Nama baduu taate amma itti argisiisi. Kai Amala isii irratti hundaa'e nama badaa jetta malee akkanumatti nama keessummaadhaa barsi maalitti beektee as dhufti? Deemee keessumaa. Keessumaa. Xalwaa. Raahel hin jirtu? Raahel! Amosi obboleettiin abdii? Akkam nagaan? Aboo keessummaa dhufte sadhanu kanaa fi masawaa eegalte ammoo. Jaartii obboleessa kiyyaatiin qarqaaru jira makaa mana namaatu ima dalagaa sanumaaf malee waan biraatiif miti. Gattaa imeerii haasofina kottaa. Maal jetta? Kotta ati eega biyya tana dhufte hangam takkasa? Waggaa 2. Ati hanga ammaa takkaa maaliif hin argine eega obboleettii abdii barre turre eega asitti ollaa kanatti wajjin jiraachaa jirtu. Duraan mana kontiraata dalaguu ture. Sanumaaf hin dhufin achirraa bahuu hin dhaqqabu. Akkami nagaa utuu hojiin maal fakkaatti? Hojiin hin ulfaatti kanumaafuu irraa bahee. Haa hojii sitti ulfaatee irraa baate? Ijuun hedduu natti ulfaatti. Dhufnaan lama hojiimaatti seente kaa'ammas. Rakkoon qabu mana obboleessa kiyyaatiitiin akka mana arabaa sanii miti kun hojii laafaadha. Ta'ullee osoo torbaan takkaa filee taate boqottee bareeda waggaa 2 guutuu hojjetaa turtee miti rakkoo ulfaattu. Maali kaa namni kun akka tokko miti beekte? Hayya daddabiiti nyaata qopheessi abdiin dhufaa jira. Maal akkasii kana hunda nyaata qopheessuu dadhabde kan mana arabaa san malee kana si hojjechuu hin dandeessu jechuudha. Maali kuni hundi kan hin dhiqamin? Kushiinan akkanatti ta'a nama ajaa'iba. Siitu jiraaf malee bar jaarsi kiyya silaa hojjettu seera naa qaxareeti hojjettii turte. Kuni hundi maali kushiinan mana horiin itti galuun jedhamoo kushiinaa namni itti galuun jedhama. Maal ati ofii? Nama maala dubbista deemtee maatiidhaan walitti dhabuusuudhaaf himati. Kana hundumaa qulqulleessi kuni hojii keeti har'arraa kaasee. Ani dubbachuun barbaadu guyyaa tokko sitti agarsiise miti kan arabaa saniyyuu halkanii guyyaa dalagda. Kiyya kana maal dadhabdeetu? Sababa keetitti kan hojjettu naaf hidhu narraa dhaabe. Amma dafiiti oduu abdiin dhufin nyaata hundumaa dhiyeessi. Bishaanis burcuqqoos hundumaa achi fidi. Yaa Rabbiin toluma akkamitti jira Rabbiin na fide. Rabbii haa darbu. Waan takka fidii yoo naan jettatini naannootti malee namni hojjettu sirri. Amala na hojjistuu dhiiste ta'een naannootti sirri maa waan sararatinyaa siin asatti jaartii obboleessaa isiiti malee takkamii fuudhe tana Rabbii si haa darbu. Rabbii si haa darbu. Biyya alaa biyya baati. Balbala banaa dhiisteetumaan deemte yaa namittiin tiyya tun quufte. Balbalallee tabalaasheessan ol fuudhan malee waan dhumaa miti. Salaamu alaikum. Eenyuun qophaa'e nyaanni? Osoo abbaan manaan galin. Nyaata qopheessanii eessa yaa'an? Aniisaa! Raahel! Kana meeshaa kana dhiqiti. Nyaata dhiyeessanii eessa deemtanii miti as deemaa akka nyaannu nu godha hadara. Yaa Aniisaa obboleettii tiyya. Kana meeshaalee kana hundumaa dhidhiqiiti umuriitii booda nyaataati laaqana kee. Anuu nyaachuun barbaadu deema. Gadi bu'i malee kan nyaatatti maaliif teessaa akkana? Nyaata qopheessanii teettanii yaa Raahel. Amala kee osoo beektu. Maala dhiyeessinee irra bara. Tole isinillee harka dhiqadha harka dhiqadheera. Aniisaallee waan hin dafaa dhiqadha koottaati. Dhiqadheeraani. Erga mana kana dhuftee mucattiin tun daftee dhiqattee gara nyaata isiin dhuftu. Maal akkuma yeroo Anisee! Dhiisi beeloftee innaan reefuma tana nyaatte ishii nyaata ishii. Alhamdulillah. Aniisaa! Kottu! Kana siin jedhu kan kushiinadhaa meeshaa dhiqxee fixxee meeshaalee kana hundumaa fuudhiti dhiqi san dhiqxee fixxee miti. Kana hundumaa kaasiti dhiqi. Dabdee rabbi si adabu jartiin obboleessa akkana eessaa jirti. Akkamii fuudhatan mujrima? Wani adam keessa hin jirtu tuni dhalaa dhaleetiin tana fuudha. Anka jedhu. Waa wallaala deemtu na fakkaata. Maa? Shaayii danfisuu wallaalteetta. Shaayii akka namoonni ollaa keetirraa hin baratte hoo waan beekne jaartii abdii shaayii danfifte argite. Mee hoo qammas ilaa kana keenya. Waalaikum salaam ta'e dhufte. Har'a fuulli kee gammachuun qabu fakkaata maal har'a? Akkas xiqqoo gammachuun qabu dhugaa keeti. Waan isin jirtu afaan jirtu. Haasaan si fudhate hoo qabi. Dhala keeta. Ani amma deemuufi. Qabi siin jira. Yaa mee rakkaa jechuun rakkaa. Uummata irratti si gaabba. Xiqqoo mallee taatamu dalaga irraa baatee boqonnaa fudhachuu qabda. Si wal ta'uu baattan ana bira jiraattan deemee takkaa Dhala keeta. Asumaa jiraattu re. haa jiraattu. Si biraa jiraattu. Erga si bira erga jaartii obboleessaatiin wal lolte si biraa jiraattu baay'ee gaariidha. Jabaadha. Ama lubbisaati akka labar kaloloo fakkaataa miirra ilaalinati. Namni zamana akkanuma rakkoo hin jiru. Kanaafuu tufatte amma yoo asuma bira jiraatte wayyuu reesi deemurra. Suma mana kiyya bira jiraatta abditti illee. Akkasitti illee booda abbaa mana keetii wajjin wal lolta nama wal lolchisiisuun barbaadu ofumarraa. Akka hin deemini ammarraa yaaleetti obbo jaartii obboleessi keetii bira dhayidee uffata kan kee kachi qabdu sii fuunee dhufna. Ee maal jirta hoo? Zan jedhee tan taa'aa jira. Anka jedhu jattiin mana kana kutteeti sitti mufatteetti mana kiyyatti galuu deemti. Isin manuma kiyyaateetu an hogguu jaarti kan kee jirre hin dhufa kaa hariiroo teena san walitti deeffanna. Jaartiin tiyya dasa naman jettu. Isin akka faayidaa qabdu faayidaa qabdeetti beekta. Akka keetiitti loomtee jirti na fakkaata isin isin hin qabbanaa akkanumatti akka hin kennatti tolu hariiroo teena san itti deeffanna. Obboleessi kiyya waan natti aaree waan Obboleessi kee waan sitti aaruu qabu naa itti maatii deemnu waan isin si godhatan hunda takka takkaan itti hima. Inni waan takka quban qabnu itti himtu ati maaliif itti himuu didda? Alakki inni natti aaraatni anjalaa hin badaa malee sanii. Dubbiin isii ammaa warra bira jiraata waan inni sitti aaru hin jiru waan itti hima waan jaartiin isaa si gootu. Fuula dhufna uffata kee bakka. Kaayee uffata kee fuula dhufna. Deem. Isii dhiisii as na bira jiraata ati akkuma mana arabaa dalagutti isii bira illee dalagee fe'attee sinii akka mootummaa si argaa ati isii. Yoo tarii mucayyoon hariiroo keenya kana nurratti qabdee mucaan badduudha barra ani bidda nyaatte ani bidda nyaatte nama akka ishee addunyaa kana irratti argee hin beeku. Hangaafuma isiin awwaala dhufturaa jibbe beekta. Sitti mee tureen isiin amma garuu jaartitti yaawwata ta'anii jiranii asin deebitu beekta jiraatti. Ani siin jaa udda isiin dhuftee dararame jaartiin tiyya jismiin isiin qabbanaa. Jaarsi keenya silaa sagalee isaa fakkaata. Asi argee waan gaaf tokko as dhufa. Ani dhufeetti niin jedha gaaf tokko asitti argee. Faayidaan bifa duraan ati agartee asitti? Guyyaa hedduu asi argee. Takka mana isaanii keessaa waan hin fakkaatu beeku naan jedhee ture bara. Bari siin kanaaf na jibbitii mee. Waa isaan haasaan dhageeffannaa. Tiyya qabbanootu gaafa isii wajji bulan duuduma kana na cita ol ka'uu hin danda'u. Jismiin isii kun ligidaa. Maal yoo jette jismii kan kee ho'a akka ibiddaa nama guusan waan bareedu. Kanaaf Isiin ligidootu bar isii akka itti jiraataa jiru akka isiin dhuftan dararan wanni akkana qabbanaan agarra. Kanaafuu na dhageetta mucayyoo ati itti dubbate amala kan kee sirreeffadhu. Jarri lamaa wal bira haa jiraatu. Sunillee ligidoo sun tam akka isiiti jismii isii akkasuma qabbanaan fakkaata. Ani faa jira jismii akka ibiddaa wal qabu kan. Maal dhaabattan jiran? Waan jaarsi kiyyaa fi jaartiin ta'e jiran kubsiitti marfateeffadhu. Guyyaa tokko yoo qabamne hoo Hin qabamnu siin jira kanaaf yaaddanii takka hin qabamu. jetteera Takka hin qabamnu sodaati. haa ta'u kaa erga jette. Harka hoo qabamne. Wayii jaarsa koo harka irra kaa'atte. Jaartii too harka sirra kaa'ate. Haa?